Akkamitti daawwattoota keenya kun sagantaa ifa qalbiitii AMN Plus Motion Consultancy and Training PLC waliin ta'uudhaan torbanitti al tokko kan isinii dhiyaatudha. Qopheessitoonni sagantichaa anis Isaayi Tufaa fi Biraanuu Raawuu asitti argamneetiin jirra. Egaa akkuma kanaan dura har'as mata duree bareedduu takka qabanneetiin dhiyaannee jirra. Mata dureen teenya maali kan jettu kaasnee isarratti bal'inaan waliin mari'annaa nu waliin turan affeerraa keenya. Biree daawwattoota keenya nagaa gaafa. Harka fuuni akkam jirtu? Qaarbiin teessan isin yaa'ifti jenne kun. Ayyaa ta'u har'a mata dureen teenya guddatanii xiqqeessuu jetti. Erga guddatanii maaliif xiqqeessan? Guddatanii xiqqeessuun addunyaa kanarratti yoo guddaan hin jiraatin diqqaan hin jiru. Yoo diqqaan hin jiraatin immoo guddaan hin jiru. Guddatanii xiqqeessuu jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf wanni tokko hagam guddasaa ta'u ati gaafa ati guddatte gaafa ati jabaatte maal ta'a jechuudha? Inni diqqaata jechuudha. Waan gadaddummaa tokko yoo ati irraa fagaatte sitti mul'atu jechuudha. Yoo itti dhiyaatte sirriitti sitti mul'ata. Guddatanii xiqqeessuu innaa jennu biyya dhiisii namni tokkoyyuu diinan dhabu. Akka nama tokkootitti. Diinas dhabuu baatu immoo nama sirriitti itti hinaafuun dhabu. Dhugaadha. Adeemsuma jireenya hawaasummaa keessatti wanti akkanaa kun yeroo baay'ee na dinqa yeroo tokko namootuma akkanatti waa qaban kana lafumaa ka'anii namoonni jibban jiru. Hinaaffaadhaa bara. Hinaaffaadha. Amma namnummaan baay'ee si jaalatu fakkeenyaaf amma mana barnootaatitti innaa gireediin yookaan qabxiin innaa ba'u gaafa kee guddaa ta'ee ka waa'ee yookaan immoo namoonni si wajjin baratanii kee guddaa ta'ee ka isaanii diqqaa ta'e hin gammadda akka malee. Yoommoo ka hundaayyuu qixxataa hin gammaddu. Immoo yoo yeroo baay'ee agartee yoo ta'e namoonni cal'isaniituma jiruu ofii lakkisanii jiruu ofii dhiisanii karaa namni deemurra deemuu barbaadan jiru. Ka ofii dhiisanii si wajjin madaalu jiruu ofii. Milkaa of dhiisuu isaanii si wajjin madaalu. Of wajjinii miti. Hinaaffaan akkasii waan lafa guute. Namoota akkanaa akka dhuunfaatitti akka dhabamanii akka biyyaatittis jiru. Diinni jira. Biyyi diina hin qabne addunyaa kanarra tasuma hin jirtu. Diinota isaanii maal akkamitti ofirraa tiksitaa akkamitti ofirraa eedda yoo naan jette guddattee diqqeessita jechuudha. Gaafa ati guddatte isaan hin diqqaatan. Maaliif? Ati karaa kee irra deemta of jabeessita. Gaafa amma fakkeenyaaf dhukkubni ho'i jiraame dhukkubni sun yoomsi ajjeesa. Dhukkubnummaan nama dhuunfaa tokko gaafa namni sun dadhabaa ta'e dhukkuba adda addaatiin dhukkuba biraatiin yookaan umriin yookaan ijoollummaan gaafa dadhabaa ta'e namni sun dhukkubni kaan hin ajjeefne nama sana ajjeesa jechuudha. Dhukkuba sana akkamitti diqqeessita? Fayyaa kee eeddee waan sirraa eeggamu hojjattee sirriitti nyaattee dhukkubni sanuma dhukkubni hin jijjiiramne maaltu jijjiirame? Situ jijjiirame. Yoo ati jijjiiramtu wanni naannoo kee jiru hundiyyuu hin jijjiiramu. Yoo ati jabaatte wanni naannoo kee jiru hundiyyuu maal ta'a? Sin danda'u jechuudha. Guddatanii xiqqeessuun naa jennu kaa warri diinonni sun si marsan sun hundi akka diqqaatan ati guddinni olirraan cinnooyii guddachuu qabda. Jabaachuu qabda. Humni kee haa haasa'u jechuudha. Irreen kee humni kee amma fakkeenyaaf warroota sirriitti ammayyaanii guddatan guguddaa sanniin warra hiyyeeyyii kaan diqqeessanii jiru.
Akkamitti waan ofii guddataniif kun diqqaa ta'e malee isaan garuu diqqaa ta'e isiin hin jenne. Maal hojjetan? Industiriin, qonnaan, nyaataan waan hundaayyuu of danda'an. Teekinooloojiin gaafa san ati maal filatte jechuudha? Diqqaa'uu filatte jechuudha. Diqqoota situ filate. Akka nama tokkootitti yookaan akka biyyaatittis guddachuun diina diqqeessuudha jechuudha. Diina qabdu hunda diqqeessuudha. Akkas hin dandeenye gochuudha. Yoo guddatte diqqeessita malee diina san itti tirtirte, arrabsite, itti iyyite waan ati hojjetu tokko hin jiru. Ofirraallee amma beektaa ibiddi tokko akkas hin gubne maal ta'uu qabda? Jiidhaa ta'uu qabdaati. Yoo goggogaa taate ibiddi si guba, sin dhiisu. Yoo goggogaa taate immoo ibiddarraa fagaachuu qabda. Ibidda san irraa siquu qabda. Amma biyyi keenya keessumattuu biyyi Itoophiyaa kan iddoon isiin teettu kun teessoon geopolitical areaan ishii kun maalidha? Baay'ee ho'ituudha. Baay'ee cimtuudha. Iddoo diinni ijatti babaasu sirritti. Iddoo diinni hundi fedhii irraa qabu. Akkuma addunyaatti. Akkuma addunyaatti iyyuu fedhii irraa qaban. Fedhii dinagdee, fedhii siyaasaa, fedhii adda addaa irraa qabu. Diinonni kun si ajjeesuu danda'an. Yoo maal taate? Yoo dadhabaa taate. Yoo ati cal'ifteetuma rafte. Yoo ati doofa taate. Diinonni kun si balleessan. Garuu ati cal'ifteetuma yoo deemte akka beektaa gaalaa san sareenis haa duttuu ati cal'ifteetuma odoolirraan kutin gaafa ati deemte diinni sun hin diqqaata. Maal ta'a jechuudha? Dandeettiin irraa fagaatta. Teekinooloojii adda addaatiin irraa fagaatta. Sin dhaqqaban hiixatanii sin dhaqqaban jechuudha. Amma bar fakkeenyaaf namni olitti hinaafan jenne duratti haguma wayii hinaafa malee gaafa ati jalaa fagaatte bar hin dhiisan hinaafu. Maaliif? Abdii kutatan. Amma guddatanii diqqeessuun tokkoffaa irree horattee diina diqqeessuudha. Irree cimaa. Irree hin danda'amne. Biyya hin danda'amne hojjattee diina san diqqeessita. Inni lammataa immoo beekumsaan irraa fagaatta. Irraa ceetee fagaatta. Yoo kana hojjette karaa hundaaniyyuu amma beektaa yoo gaarri guddaan ho'i yoo jiraate bari gaara san tulluu san akkamitti diqqeessita? Yoo tulluu guddaa biraa guddaa dheeraa ho'iitiin ol bira madaalte hin diqqaata. Argitee? Wanni hundayyuu ulaagaa adda addaan guddaaf diqqaa jedhama jechuudha. Ol biratti madaalame. Diina diqqeessuuf waa'ee diinaa odeessaa ooluun bu'aan qabu. Maaltu bu'aa qaba? Of guddisuudha. Of jabeessuudha. Karaa baafachuudha. Caaltee argamuudha. Karaa hundaaniyyuu of tisuudha, of eeguudha. Karaa saniin diina diqqeessuun nu danda'ama. Kan biraa asumarratti yeroo baay'ee biree iyyatu guddatannaa jarri kun jara kamiin jedha yeroo baay'ee nan gaafadha. Warra xiqqaate kanamoo warra guddate kanatu iyyaan jedha. Addunyaa irratti callisteetuma innaa laaltu biyyoonni gurguddatanis jiru, biyyoonni immoo guddinaaf karaarra jiranis jiru, biyyoonni immoo bakkuma dhaabbatanitti dhaabbatanii hafanis jiru. Hunda keessaa garuu sagalee wayii dhageessa. Maali wacni kun hundi? Mul'achuu barbaada. Ilmi namaa yoo mul'anne hin jiru jechuudha. Du'e jechuudha odoo jiru. Amma keessumattuu warri akka malee iyyoorra didiqqaadha. Hin iyyan maaliif? Jira jechuu isaaniiti. Hin iyyuu lafa guutan. Akka hin dagatamne. Jiraan duunee hin badne an jiraa barii jechuudha iyyuun. Warri beektaa ciccimaa ta'an sunniin hin iyyani. Cal'isaniituma guddatan. Cal'isaniituma ol siqan, ol deeman. Gaafa isaan akka malee guddatanii ol deeman, ol fagaatan san kuuwwan diqqaa ta'aa deema jechuudha. Iyyoomsi eessaa madda yoo jette sodarraa madda. Sodarraa. Warroonni akka malee iyyan kun warra guddatanii diqqeessuu hin dandeenye.
warra diqqaatee diqqeessuu barbaadu jechuudha. Argitee diqqaattee diqqeessuun ifaajuun waan hin taane guddattee diqqeessita yoo beette yoo jabaatte yoo dhuguma nama taate guddattee cimtee kun yoo si bira madaalamu diqqaa ta'ee mul'ata. Mul'atu iyyuu bakka argitee waan salphaa ho'i ta'a. Warri immoo didiqqaan iyyeensaan si caaluu barbaadan. Hin iyyani. Iyyeensa san haa iyyan malee garuu waan cal'iseetuma guddatu kana cal'iseetuma deemu ka akka gaalaa deemu kana waan gugurdaa kanneen ka akka arba argitee yeroo baay'een iyyuu bare. Bosona keessa yoo deemte waan didiqqootu iyya yeroo hundayyuu wanni didiqqoon hin iyyani lafa guutan. Maaliif karaa tokkoon as jiraa narran ejjinii jechuudha. As jiraa nan tuqinii jechuudha. Jiran banne. Karaa biraatiin immoo mul'achuuf dhagamuuf iyyani. Kanaaf yeroo baay'ee akkamitti guddatanii diqqeessuun danda'ama akka biyyaatti. Akka dhuunfaatittis namni yaaduu qaba. Daawwattoonni keenya sirriitti kana laaluu qaban. Diina ofii yookaan warra itti hinaafu lammii itti hinaafu akkamitti diqqeessuu danda'an ofirraa guddatanii yoo jenne karaa adda addaa mul'ifna jechuudha. Inni tokkoffaa barnoota walirraa hin cinne barachuudha. Yeroo hundayyuu barachuudha. Odoom namni tokko gaafa barnoota dhaabe du'a eegale jechuudha. Gaafa barnoota dhaabe du'a yookaan immoo diqqinna eegale jechuudha. Diqqaachuu eegale. Yeroo tokko barnoota innaa jennu namni yeroo baay'ee yuunivarsiitii deemu yookaan kolleejii deemu akkas qofa itti fakkaata. Iddoo hunda jira barnoonni. Sooshaal miidiyaa ta'uu danda'a, televezyiina ta'uu danda'a, raadiyoo ta'uu danda'a. Karaa adda addaatiin akkuma waan nyaattu filattu san waan sammuu kee keessa naqattu filachuudha. Waan ilaaltu, waan ijji kee ilaalu maal irraa barachaa jira. Waan dammamoo kun waan summiidha jettee gargar baafachuu qabda. Kun barnoota. Waan gurraan dhageettu san cal'ifteetuma sagalee hundayyuu gurratti naqachuun qabdu. Maal bu'aa qaba kun naafi? Na guddisaa? Na guddisee diina kiyya diqqeessaa jettee karaa saniin sirriitti laallachuu qabda. Yoo garuu barnootatti cichitee barnoota itti jabaattee hin baratta ta'e akkuma aduu beektaa akkuma aduu if adeemtaati lafa guutaa deemta. Warri sitti hinaafu sunniin diqqaachaa deema jechuudha. Warri ati yeroo hundayyuu abshaalummaan caalaa deemta. Beekumsaan caalaa deemta. Warri kun sirraa fagaachaa yookaan immoo hir'ataa diqqaataa deema. Kabiraa immoo guddattee diqqeessuu fi abjuun yookaan immoo mul'inni sitti mul'atu sun maatiin tokko mul'ata walii qabaachuu qaba. Walii maaliif akka walitti hidhamtee akka nadootitti guddaa cimaan cabne taatu tokko ta'uu qabda. Maaliif mul'ata saniin wanni si mul'ate san maatii keetiin mul'isuu qabda. Karaa fagoo akka waliin deemuu dandeenya. Ati mul'ata si mul'ate san warra wajjin hojjettu warra si fakkaatu waayiloota garee keetii itti mul'isuu qabda. Hogganas taatu, abbaa maatiis taatu, barsiisas taatu akka guddattee warra si jibbu diqqeessitu jechuudha. Isaan odoon tuqin guddattaati. Isaan hin tuttu. Isaan odoon tuqin ofii guddachuuf mul'ata san wal fakkeessita. Walitti fidda. Yoo mul'ataan gargar fooyamte of diqqeessaa jirta jechuudha. Kanaaf eegan guddatiin eega diqqoomte eega diqqoo taate warri diqqaan akka fedhetti karaa adda addaatiin si rakkisa. Kanaaf irra caalaa guddatanii diqqeessuun guddatanii guddachuun odoo hin ifaajin odoon xaarin odoo warra kaanitti hin dabin ofirratti qofa xiyyeeffattee qaaman tuqamne taata jechuudha. Ati yaadni kee hin faca'u jechuudha. Yaadni kee hin faca'u. Isaan dagattee, isaan dhiiftee, isaan tuffattee
ofii guddatta. Amma waan si dinqisiisu irra yeroo baay'ee inni mul'atu amma biyya kana keessatti yeroo kana isaan yoo argite. Warri hogganoonni amma jiran kunniin yoo sirriitti hubattee jiraatte callisaniituma hojjetu argite. Deebiin kennu maaliif amma akka addunyaatitti magaalattii kanayyuu na laaltu akka addunyaatitti diina baay'ee callisiisee jira magaalummaan kuniyyuu. Kabiraa dhiisi diina baay'ee biyyoonni Afrikaa kun jijjiiramuu akka danda'u guddachuu akka danda'u ifuu akka danda'u mul'isee jira. Kun maalidha? Gaafa callifteetumu guddattee magaala akkasii uumtu warra wocu diqqeessite jechuudha. Warri iyyu sun akka hin dhagaamne hafuurri isaanii akka citu akkas hojjatte jechuudha. Maaliif guddattee kaan diqqeessite? Iftee kun akka dukkanaa'u agarsiifte. Yaadni kee yaada ifaa akka ta'e, yaadni kee yaada guddaa akka ta'e innaa agarsiiftu warri callisee wocummoo maal ta'a jechuudha. Yaadni isaanii yaada diqqaa, yaadni isaanii yaada dukkanaa akka ta'e hojiin agarsiifta malee yaadni keessan yaada dukkanaati yoo jettu bu'aatu buuftum jiru. Itti himuu miti. Hojiin kee akka itti himu, hojiin kee akka dubbatu, afaan baasee akka iyyu. Hojiin ati hojjette sun iyyee akka saalfachiisu, akka ceersisiisu. Akkasitti innaa hojjette maal goota? Guddattee diqqeessite jechuudha. Hojjattee hojii dhabuu warra hojii dhaban san hojii akka isaan hin qabne itti agarsiifte. Waa ifaajjee uummataaf bu'aa buuftee uummanni kana naa hoyya ofii akka jedhu amansiifte jechuudha. Afaan baasee uummanni na filadhu jettuun amma filannoo irratti inuma calliftaati. Hojii keetu iyyee maal hojjete? Hojiin ati hojjette sun iyyee hojii filata namni jechuudha. Ilmi namaa hojiin agarsiiftee mul'iftee guddattee yaada biyyaaf hin tolle maal goote? Diqqeessite. Yaada tokkummaa dhoorgu diqqeessite. Yaada walummaa dhoorgu diqqeessite. Yaada warra hojiin beenne maal goote? Diqqeessite. Guddatanii diqqeessu jechuun hojii keetirratti, karaa keetirratti, ifaajee keetirratti xiyyeeffattee akka mul'atu. Afaaniin odoo hin ta'in gochaan hojiin akka mul'atu. Warri immoo hin hojjanne, warri immoo callisee uummata rakkisu, warri immoo bu'aa uummataaf hin buufne akka diqqaatu agarsiifta jechuudha. Guddatanii diqqeessuun yaada guddaadha. Yaada guddaadha. Akkamitti yaada guddaadha asif fakkaate? Ana sii hoyyaa jettee dubbachuun qabdu ati. Gaafa ati sirratti hojjette, gaafa ati sirratti ifaajje, uummanni siinaa hoyya jedha malee ati ana isinii hoyya jettee filannoo haa ta'u, yeroo siyaasa adda addaa irratti haa ta'u, ati callifteetuma guddatta. Kan biraa immoo guddattee diqqeessu jechuun waan adda addaa beektaa teekinooloojii haa ta'u, karaa haa ta'u, bishaan haa ta'u, ibsaa haa ta'u, karaa adda addaatiin hojii jabaattee hojjechuudha. Uummata biraan ga'u. Uummata biraan bishaan uummata biraan geetta. Ibsaa uummata biraan geetta. Hojii adda addaa sirriitti hojjettee uummanni akka bohaaru, akka naa jiraadhu siin jedhu biraan geetta hojjettee warri miilaan deemu konkolaataa wajjin konkolaataa riiqatee badii adda addaa irra ga'ee akka rakkan akka itti tolee akkana karaarra deemu akkasitti hojjetta. Ibsaan immoo akka warra buttaa adda addaa hattuun adda addaa sin rakkifne warra dukkana keessa deemu irratti ibsitee nagaan akka deemu. Bilbila immoo bilbilli neetwoorkiin adda addaa akka sirriitti hojjetu. Teekinooloojiin adda addaa akka galu. Argitee amma tajaajila iddoo tokko amma dhattee yoo agartee jiraat tajaajila iddoo tokko an biyya alaa warra sirriitti ammayyaa'isanitti malee argee hin beeku. Akka itti bareedu yoo san hojjettu guddattee xiqqeessaa jirta. Akkasitti innaa guddattu barbare atiyyuu akkuma duratti jettee haasawuun sirraan eegamu namoonni biraa biyyoonni biraa afaan siif haasa'u. Ragaa sii ta'u. Dhugaa Afrikaan Miidiyaa Awwaard sagantaa jedhu tokko hordofaan turennaa sagantaa sanarratti biyyoota Afrikaa adda addaarraa
ministeerota adda addaatu jira, ambaasaadarotatu jira, namoota hedduutu achi keessa ture. Hundi isaaniiyyuu waa'ee Finfinnee taasisaa ture. Waa'ee bareedina ishii, waa'ee jijjiirama ishii, akkamitti akka iftee mul'attu kana haasaa turan. Kana amma mootummaa meeqatti kaffala oduu nan beeksisa nan haasofsiisa jedhee hin danda'amuyyuu dhugaadha hin danda'amu. So yeroo tokko akkuma ta'etti kana humna guddaadhaan yoo hojjette haala kanaan mul'achuu dandeessa. Hojii keettu si iyyaa beektaa? Exactly. Kanumarratti duratti waa'ee guddaa fi xiqqaa kana hunduu hin waca jennee turre. Akka fakkeenyaaf Taayiwaaniif Chaayinaa ilaala yeroo baay'ee. Lamaanuu humna horachaa jiru. Chaayinaan biyya guddaadhaan beekama. Maaltu na ajaa'iba seeti. Taayiwaan yeroo baay'ee ni iyyiti. Kan iyyitu na waraanuu fi Chaayinaan jettee. Chaayinaan immoo hin waraantu. Inuma marsiti garuu. Innaa marsa kana innaan laalu'ani sagalee eenyutu dhiibbaa uumaa jira. Warra xiqqaa ta'anii iyyan kana moo warra guddatan kana jedhee yaadannaa kamtu dhiibbaa uuma? Iyya sagalee biyya kamii? Yoo iyyeensa beektaa ka afaaniin iyyuu jira, ka dandeettiin iyyuu jira. Akkuma duratti kaafne san tokko afaaniin iyya. Dhugaa dubbachuuf afaaniin haga feete iyyitus namni si dhaga'u hin jiru. Addunyaan kun eenyu cinaa ejjitii eenyuuf ragaa baati yoo jette nama dandeettii qabuuf biyya dandeettii qabuuf hoggansa danda'aa cina hiriirti addunyaan. Dadhabaa cinaa namni hiriiru hin jiru. Diqqaa cinaa haalli addunyaan kun amma ittiin deemu yoo injifatamte ati namni yoo dadhabaa taate yoo diqqaa taate si sobatan malee si cinaan hin hiriiran. Maaliif addunyaan kun maaliin olitti hidhama? Maaltu isaan olitti fidaa yoo jette kennanii fudhachuudha. Kanuma haalli siyaasaa, haalli diinagdee, haalli jiru. Gowwaan hin jiru ka callisee si badhaasu. Gargaarsa adda addaa jedhe amma ka addunyaan kun kennu gargaarsaa miti. Daldala. Hin jiru gargaarsa. Waa deebistee kennuu hin danda'in. Dirqama keeti. Yoo akkam diqqaate sagalee kee hin cal'ifte yoo akkam diqqaate. Cal'isuu qabda. Nyaachaan of bilisoomsuu qabda. Nyaachaan, yaadaan, barnootaan, siyaasaan, teekinooloojiidhaan bilisa ta'uu qabda. Yoo kanan ta'in dubbachuu hin dandeettu. Sagaleen qabdu. Yaadni kee hin fudhatamu, hin bitamu. Wanni tajaajilli keetiyyuu haga fedhe bareedus hin bitamu, fudhatamu. Wanni ati gurgurattu buna maan ta'in, warqii maan ta'in, albuuda adda addaa hin bitamu. Guddattee garuu yaadota akkasii diqqeessuu ni dandeetta. Guddattee amma namni yoo si tuffate, siisaa namni yoo si tuffate, maaf na tuffatan jettee iyyuu hin qabdu. Haa si tuffatanii. Maal sirraa eeggama? Guddattee tuffisan diqqeessita. Ofirraa haxxa jechuudha. Ofirraa dhixxa. Dhoqqee san. Dhoqqee tuffatummaa. Dhoqqee sagalee ati sagaleen qabne san ofirraa dhiquun guddattee diqqeessita. Gaafa diqqoo taate hundiyyuu quba si qaba. Atin cal'ifta. Haga feete wanni iyyuu bari dandeettiidha. Irreedha. Irreen hin iyyiti. Irreen afaan qabdi. Irreen carraa qabdi. Milkaa'ina qabdi irreen jabana kana keessatti. Odoo jabana kana meeshaa adda addaa ka waraanaa ka ammayyaa maaf guyyaa guyyaatti ammayyaa deema. Guddatanii diqqeessuuf. Addunyaan kun amma taphni addunyaan kun irra jiru amma akkam yoo jette akka tapha kubbaa miilaati. Abbaa humna qabutu. Yeroo si kennamte san keessatti injifattee baata. Yoo injifatte hundatu harkasiidha. Yoo injifatamte immoo hundatu si tuffata. Gatiin kee waa'ee kubbaa miilaa kan sirratti beeka. Gatiin taphattoota saniyyuu yoo gareen sun beekamaa ta'e achi keessaa gatiin warra taphatu sun ol ka'aa ta'a.
caqafamas. Kana ka yoo akkasi guddatan warri achi keessa jiru hundiyyuu guddatan. Gatiin isaanii ol ka'aa ta'a. Kan biraa guddatanii diqqeessuu jechuun maalidha? Biyyattiin suni irree qabdu, uummata qabdu hunda ittiin fayyadamuudha. Dargaggoo qabdu hunda. Keessumattuu dargaggoo. Keessumattuu. Maali yoo jette sammuu dargaggoo irratti yoo hojjette ati guddatte jechuudha. Sammuu haaraa. Kanniisa qabu. Immoo dubartootas keessumattuu Afrikaa keessatti harki hodhakkaan dubartoota. Dubartoota dhiifteen guddattu. Harka hodhakkaa guddatte jechuudha gaafa dubartoota dhiifte. Dubartoota sirriitti ittiin fayyadamte, dargaggoota ittiin fayyadamte, warra guguddaa hangafa ta'an ittiin fayyadamte, warra amantaa, warra aadaa. Kuni qabeenya caalu. Warra kanneen hunda sammuu qajeelchitee walitti edaatee akka mootummaa eda'amaa sana argite mootummaan eda'amaa kanaa bar walitti edaatee gaafa bulchite guddatte tokkummaatu nama guddisa. Gargar fo'amuu nama diqqeessa. Amma maatii tokko keessa namni maatiin 5 yoo jiraate yoo ijoollee 2 taatee abbaa fi haati 2 ta'an ijoolleen 2 gaafa manaa baate yoo waa'ee haadhaaf abbaa yaaddu ta'e maatiin 2 ta'e diqqaate jechuudha. Yoo immoo itti aansee immoo haadha manaatiif abbaa manaa keessaa tokko dhabaman kophaa tokko hafe jechuudha. Namni kophaa tokkochi sun du'a qofaatu eeggata. Diqqaataa deeme. Garuu arfan iyyuu gaafa walitti kurfaanii wal qabatanii harka wal qabatanii walitti jabaatan guddatanii diqqeessaa jiru. Eenyuun diqqeessa? Maatii san tuffatu diqqeessan. Eenyuun diqqeessan? Ollaa maatii san tuffatu diqqeessan. Maaliif? Walitti kurfaanii, walitti hidhamanii, wal jabeessanii, walitti bu'aa buusanii jiraachaa jiru. Yoo immoo guddatanii diqqeessuu baatan yoo akka bubbee fudhattu ta'anii gargar bittinnaan maaltu ta'a? Nama tokkotu hafaa abbaa fedhetu taphata jechuudha. Diqqaatanii diqqaa'uun kan diqqoodha duriyyuu itti aansitee moo maal taate? Yoo gargar fo'amtu diqqoo taate. Amma biyya keenya fudhadhu akka fakkii. Duriyyuu hiyyeettiidha. Biyyi kun. Biyyi hiyyeettii odoo ta'ullee baate yaadaan hiyyeettii taane. Biyyi akkuma beekamu biyyi Afrikaa kun qabeenya guddaa qaba biyyi kun. Garuu yaadni keenya diqqaa waan ta'eef biyyi kun Afrikaan hiyyeettii jedhamti. Hiyyeettii immoo taatee gaafa ol nyaattu, gaafa gargar ol footu maal taate? Caalaa xiqqaatti. Xixiqqoo. Albuuda irra teennee rakkannaa, bishaan irra teennee rakkannaa, qabeenya guddaa addunyaaf ga'u irra teennee rakkannaa. Amma achirra teettee immoo akka rakkattu warri hojjetu immoo jira. Warri sunniin gaafa guddate diqqaata. Gaafa ati guddatte diqqaata. Gaafa ati immoo diqqoofte warri sunniin guddata. Guddachuuf maal ta'uu qabda jechuudha. Karaa lamaan guddatta. Tokkoffaa gaafa ati guddatte kun hin diqqaata. Karaan biraa immoo gaafa ati diqqoofte diqqaanuu guddaa si ta'a jechuudha. Diqqaanuu gaafa ati diqqaa taate. Kan biraa miliyoona 120 ol. Kunniin guddaadha. Baay'ee guddaadha. Miliyoona 120 kun yoo harka ol qabate yoo walitti eda'ame maal taane jechuudha? Guddanne jechuudha. Gaafa nuti harka ol qabanne, gaafa nuti guddaa taane, diinni nu marse maal ta'e? Hin bittinnaa. Diqqaa ta'a. Gaafa nuti iddoo 20 kukkutamne hoo nuti diqqoo taana isaan maal ta'an? Guddaa ta'an. Nuti immoo guddaa taane of diqqeessuu hin qabnu. Isaan diqqaa ta'anii warri beektaa cidha waraabessaa bari gaafa beelaan inuma ol nyaatan cidha waraabessaati. Gaafa beelaan isaan waraabessa ta'anii walitti gurmaan. Nuti immoo miliyoona 120 taane nama taane yoo tokko hin ta'in yoo walitti hin eda'amin maal taana? Diqqoofnee
diqqaan nurratti guddataa jechuudha. Karaa biraatiin immoo guddatanii diqqeessuun maalidha yoo jenne warra hojjetu jajjabeessuudha. Amma keessumattuu muummichi ministeeraa yeroo tokko isa private sector warra dhuunfaa kana jajjabeessuun nurraa eeggama jechaa turan. Private sector jechuun argite akka biyya warra guddatee sanitti yoo laaltu warri waan guddaa hojjetee biyya akka ce'an tolchu private sectoriidha. Isa kana maal goota jajjabeessuudha, qarqaaruudha. Maaliif yoo isaan guddatan warri kun maal ta'a warri diina ta'an yoo isaan guddiftan bari yoo isaan hin guddifta ta'e warra kaan warra diina ta'u diqqeessaa jirta jechuudha. Akka isaan hojjetan, akka jabaatan, akka bu'aa buusan, biyya akka ijaaran gaafa hojjette maal gochaa jirta? Walitti eda'aa jirta. Inni immoo kabiraa namuusa guddaa guddatanii diqqeessuuf namuusi barbaachisaadha. Naamusa jijjiiramaan kutannaa of keessaa qabu. Namuusa cimaa. Namuusa jechuun bari hoogganumsa cimaatu namuusa fida. Maaliif yoo jette namuusa jechuun namni wal ijaaree, wal beekee, wal hundeessee namuusaan gaafa jiraatu maal ta'a? Sodaatamaa ta'a. Gaafa ka'i jetteeni namuusa ka'umsaa qaba. Ka'umsatu barbaachisa ka guddatanii diqqeessuuf. Ka'i yoo jetteen hin ka'a. Koottaa yoo jetteen hin dhufa. Kana hojjedhaa yoo jetteen akkuma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa sanatti ijaarretti namuusatu ijaare. Namuusa akkamitti ijaare? Namuusa biyya jaalachuun, namuusa cimaa, namuusa walitti eda'amuu, namuusa guddinaa. Argitee hidha haaromsa Itoophiyaa san ijaarree haga achiin geenne maal yoo jette diina diqqeessine isaan jechuudha. Hidhaa guddaa. Diinni akka nuti waa dandeenyu walitti hidhamne bishaan hidhuu akka dandeenyu diinatti agarsiifne. Gargaarsa tokko malee, kadhaa tokko malee nuti akka dandeenyu diinatti agarsiifne. Hidhaa guddichaan guddaa taane. Innaa nu guddaa taanu diina baay'eetu rifate. Diqqaa ta'an. Nuti isaan hin tunne bari. Iyya isaaniiti sagalee dhabsiisne. Baay'ee iyyaa turan. Nuti cal'ifneetuma deemne. Cal'ifneetuma hojjanne. Argitee wanni guddaan suni nu guddisee isaan diqqeesse jechuudha. Nuti garuu ka hojjanne isaan diqqeessuufi miti. Nuti ka hojjanne ofii jiraachuufi. Ifnan argachuuf. Nu fayyada jennee. Bu'aa qaba jennee nuti hojjanne. Gaafa ofii hojjettu diinatti hojjetaa jirta jechuudha. Diinni akka ol ka'ees hin laalle, diinni akkas hin dandeenye of jabeessuu, of kunuunsuu, harka ol qabachuu, tokko ta'uun sirraa eeggama. Maaliif? Guddattee diqqeessuuf. Guddattee gaafa guddaa taate sareen hin iyyiti sitti hoccii ati deebiin kennitu. Yeroo keen gubdu deebii kennuuf ati hujima kee itti fufta, dandeettima kee itti fufta, guddina kee itti fufta, guddina walirraan cinne isaan jechuudha. Hayyee asumarratti mee biree guddatanii xiqqeessuu kanarratti yeroo tokko akka hawaasatitti waliin jiraachuu irratti akka biyyaatti immoo ollaa qabdi biyyis mitiire akka ollaa kana akkanatti waliin jiraachuu hawaasummaa keessatti tokko guddaa ta'ee inni kaan xiqqaachuunsaa jireenya waliinii irratti dhiibbaan fidu. Gaafa onnee keetirraa waan hamaa ollaa keetiif yaadde ati garuu isaaniifiyyuu bu'aa buuftaa bari. Guddattee daldala kaa. Gaafa ati guddatte, gaafa ati misoomte isaanillee misooman. Garuu gabaa sirraa bitu, gabaa argatta. Isaan warri diina ta'e gaafa ati guddatte diqqaata. Warri fira ta'e immoo gaafa ati guddatte guddata. Warri dhukkuba ta'e diqqaachuu qaban gaafa ati guddatte. Warri immoo qorsa ta'e gaafa ati guddatte guddachuu qaban. Ollaa jechuun
ollaa si ajjeesee si nyaachuuf si eeggatu ollaa miti sun diina sun dhukkuba. Nuti amma guddatanii diqqeessuu ka jennu maaliif? Dhukkubaafi rakkoofi warra nu nyaachuuf akka beektaa afaan banee nu eeggatu warra kufiinsa kenna hawwu warra san diqqeessuuf malee ollaan immoo hin gabbata. Gaafa nu gabbanne hin gabbata. Gaafa nu arganne ollaan hin argata. Gaafa nuti irree horanne amma waan irree qabnuu fi biyya Afrikaa adda addaatti duullee isaan qarqarra bar isaan guddifnee bar hin diqqeessinu isaan guddannee guddifna. Warra nagaa qabu warra nagaan ollummaa beeku warra nagaan jiraatu gaafa nu guddanne hin hinaafan hin gammadu. Maaliif? Gaafa ollaan kee guddate gammaduu qabda. Maaliif? Irree sii ta'u gaafa rakkatte si dhaqqabu gaafa beelofte si qarqaaru gaafa diinni si ka'e dhufanii akkuma dhaqaa qarqaaraa jirru san karaa agarsiifta. Guddannee warri nuti diqqeessinu hiyyummaadha. Gaafa nu guddanne bar hiyyummaan hin diqqoofti. Hiyyummaadha. Gaafa nu guddanne bar dhukkubni ni bada. Dhukkuba. Gaafa nu guddanne rakkoon hin diqqaata. Argitee? Gaafa nuti cimne wanni nu balleessuuf ka hundiyyuu hin diqqaata. Warri dhukkuba nu ta'e dhukkuba haa ta'u beela haa ta'u horaan haa ta'u dhugaa dubbachuuf warri kunniin hundi hin diqqaata yoo nu guddanne. Guddannee diqqeessuu jechuun amma beektaa warri guguddaan kun warri kaabaa kunniin bari waliin horaanan maaliif jiruu qabu. Walitti hin ka'an. Hundiyyuu fedhii jireenyaa qaba. Nuti maaf ol horaanna? Fedhii hin qabnu jiraachuuf. Hin beelofne, hin rakkanne, hin dhukkubne. Kanaaf walitti kaan ol ajjeesuuf. Boru arguuf fedhii hin qabnu. Garuu gaafa guddanne hoo gaafa misoomne hoo walii mararfatta. Atis jiraachuu barbaadda. Anis jiraachuu barbaada. Guddannee guddisuunis jira. Guddannee diqqeessuunis jira. Guddannee warri nu guddifnu warra nuuf ta'u warra nu wajjin jiraachuu barbaadu. Guddannee warri nu diqqeessinu immoo diina. Diina nu keessa jiru. Diina alaa kanneen hundayyuu maaliif akkuma duratti kaafne yoo dhukkubni ho'i sitti ka'e barii gaafa ati guddatte dhukkubni sun sin ajjeesu. Gaafa ati cimte dhukkubni sun sin ajjeesu. Sin danda'u. Yoo ati immoo dadhabaa taate dhukkubnummaan salphaa si ajjeesa. Guddattee guddisuun tokko warra si fakkaatu warra siif tolu warra sitti ida'amuu barbaadu warra summiin ta'in gaafa ati guddatte by default hin guddata warri kunniin. Warri summii sitti ta'u warri dhukkuba sitti ta'u warri rakkoo sitti uumu gaafa ati guddatte hin diqqaata. Guddannee diqqeessuu maaliif jenne nuti amma? Maaliif jenne? Diinatu nutti baay'ate. Gaafa hin marfamne. Gaafa firri keenya baay'ate diqqool sittee jabaanne maal qaaqna gaafa san waa'ee guddannee guddisuu. Maal hawwina gaafa san ollaa guddisuu. Sabaaf sablammoota hundayyuu wal qixa akka guddatan hojjechuu. Dhukkubni akka badu dhukkubni akka hin argamne rakkoon beelli horaan akka hin argamne hojjechuu san qaaxa gaafa san. Amma garuu rakkoon nu marsitee qooda jirtuuf guddachuun dirqama kenna. Maaliif? Gadaddoo akkasii san keessaa ba'uuf dirqama keeti amma guddachuun. Yoo didde rakkoon gangalchee si nyaata. Diinni gangalchee si nyaata. Wanni hundiyyuu sitti duula. Dadhabaan hundi. Kan halaala qubatti nutti qabaa jiruyyuu gaafa kanarra dadhabne hin dhufa sumayyuu qe'eetti dhufa. Akkuma kanaan dura diina ta'anii nutti mul'isanii. Sirriidha. Warra san diqqeessina gaafa nu guddan. Warri nu jaalatu gaafa nu guddanne hin diqqaatu. Sirumaayyuu amma fakkeenyaaf gaafa an guddadhe ijoolleen kun diqqaatu. Akkamitti diqqaatan? Abbaa isaaniiti an. Gaafa an guddadhe hin guddatan. Waayiloonni kiyya akkamitti diqqaata? Gaafa an argadhe hin argatu. Warri natti naafu warri miqqanyaa natti ta'u hoo gaafa an guddadhe maal ta'u? Hin diqqaatu jechuudha. Argitee? Warri lammiin si jibbitu, lammiin sitti kaatu,
lammiin si nyaachuuf si eeddu gaafa ati guddatte hin diqqaate. Warri si jaalatu, warri si abdatu hundi gaafa ati guddatte hin guddatan. Bu'aa sirraa argatu. Guddatanii diqqeessuu jechuun waan hamaa, waan badaa, diina, waraabessa diqqeessita gaafa ati guddatte. Waan immoo gaafa ati guddatte immoo waan tolaa, waan bareedaa, waan nagaa qabu hundayyuu hin baay'ifta jechuudha. Fakkeenyaaf humna elektirikaa gaafa hidha Abbayyaa xumurre sana carraa ta'e miti warra ollaa tokko tokko humna ibsaa kennineefi guddatanii guddisuu jechuun isa kana. Isa guddatanii guddisuun maaliif nuti annisaa gasga'u maddisiifnee of qofaaf hin nyaannu hundaaf qoodna jechuudha. Kennitee fudhachuu jechuun isa. Kennitee fudhatta. Warri gaafa biyyi tun guddatte naaf rakko jedhu akkan guddanne hojjetan. Yeroo hundayyuu si diqqeessuuf ifaajan jechuudha. Warri immoo guddinni biyya kanaa naaf bayeessa jedhu immoo gaafa ati amma fakkeenyaaf waa'ee hidhaa guddicha Itoophiyaa kanarraa anniisa nu qabnu hin binnu jechuu danda'a. Maaliif warri gaafa nu guddanne diqqaatu hin binnu jechuu danda'a. Warri immoo gaafa nu guddatan maal nu gurguraa waan nu isin qabdan nu gurguraa waan nu qabnu immoo narraa bitaa. Nuti ollaadha wajjin guddannaa jedhu jechuudha. Karaa saniin guddannee guddifnaa diinaaf immoo guddannee diqqeessina. Lamaan iyyuu wajjin deemu karaa kanaan. Karaa xumuraatti deemaatiin jirra waan ta'eef guddataniitoo xiqqeessuu kanarratti akkuma jirutti daawwannoonni keenya isa kam haa argatan maal haa qabatan kanarraa daqiiqaa takka keessatti mee nu guduuf. Egaa garuu waan hundayyuu waan namaaf hin tolle waan hamaa diqqeessuuf nu guddachuu qabna. Karaa hundaanuu karaa jireenyaatiin, karaa barnootaatiin, karaa diinagdeetiin warri nu jaalatu nu wajjin akka guddatu guddannee warra nu wajjin guddatu guddisuu qabna. Warra immoo waan badii nutti yaadan diqqeessuuf nuti guddachuun nurraa eegama. Kanaaf karaa tokkoon guddannee guddifnaa warra nurraa fedhii qabuuf warra nu balleessuuf fedhii qabu immoo guddannee diqqeessuun baay'ee bu'aa guddaa qaba jechuudha. Baay'ee galatoomeegaa. Daawwattoota keenya kan hordofaatiin turtan sagantaa ifa qalbiitii waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Torban immoo mata dureetii walitti deebina kanarraa kanumaan goolabneetiin jirra. Horaa bulaa ifaan turaa isiniin jenna. Nagaatti.